médico de Taimé, y ya que se asignará. Yuja shama kam jirtu kam jam tafi jalis no kinya bagana gan gara channel kinya tanagan tani ayiga kaba jirtu kinya gura liga video li babari do adda da da wuliti tim ni jira ayiga video li kinya dal kaba wali mo maski mangi sik to kare bayi mi kam tu jalis to kan tati ka yoro bayi li ga react ajay basu bo ta adda da tkanu ji chontra ega video li kinya dal kaba wali ka maski mangi ra wuliti tim ni jira mi ga gara video li kinya to darbi ho kenya video le kenya la mafa wali ni le ga obleting kenya tiktok ira ti le ga gitar shi kanani sir bota babare do adda da da kan shin oje chol tu e ga kuma gitani le guyara na mabayi jalanu artist kenya bayi bai kama of jala ta mun kanta ani dr ali burad ani moga sir basari ani bi fa kanan oje tejirti e ga obleti kenya kanani kan man jaba do jenani oje le bayi gurgudo na we tola na kan shin oje chol tu be ga gara video le kenya ta eye ga video le kenya sarfar ani le ga ga kuma be kamu guya in ga da washington dc ti le ga concert ajaiba surbo to babare do afan ormo da kana ci toji tamature e ga concert kan rat le ga gutu abarra qamar yesu fakasu si le ga tsoni adda da kan san tratar ga matroni e ga kuma argitani tokoroni bifa ajaiba ti da wori biyo ta ala jire le ga bifa kana video le kan san gadi saturani ga sin le kati warta di gudan ga ba me ga gara video le kenya tawtarar bi
Idolee keenya afuraffaa waliin illee gaa artistii baay'ee jaallannuu fi kabajnu Andu Alam Gosaadhaan walitti deemnee jirra. Egaa sirboota babbareedoo adda addaa afaan Oromoodhaan kan inni baasee beekamu illee gaa artistii baay'ee beekamaa kan inni ta'e. Egaa guyyaa eeggaddaa akkataa isaaniitti isteejii irratti sirboota babbareedoo sirba gocha keenya Haacaalu Hundeessaa illee gaa inni hojjechaa ture argisaniitu baay'ee tokko namee tola. Egaa artistoota keenyaan illee gaa kan waan itti hoofaa jennaan egaa gara idolee keenya ta'uu darbe. Yaaddoof dhiphuu walakkaa si amanee abdadhee qaana'een beeku takka bakkan obsa dhabetti ofii keenaaf obsita gaaddidduu jaalala keen ongee narraa gogsita harka keetiin argadha isan dhabe namarraa wanta gaarii naaf yaadda agan yaadu gararraa waanan himadhuun qabu dandeettii fi ciminaa situu na qaqqabsiisa bakkan abdadhe cinaa gaarummaa kee tarreessuuf nayyuun ga'u qalamni waaqa koo waaqa dhugaa siif haa ta'u galanni. Egaa kabajamtootaa fi jaalatoota keenyaa viidiyoolee keenya guyyaarraallee kaasuma irratti goolabnaa. Egaa akkuma argitanii viidiyoolee keenya xumuraawwaniin illee egaa lataa akkasumas illee egaa walaloo adda addaa mammaaksota babbareedoo adda addaa kan inni tiiktookii isarratti hojjechaa oolu egaa bifa kanaan illee guyyaarraa dhufee jira jechuudha. Egaa akkuma argitaniitti illee egaa tiiktookaroonni keenya gidduu kanaan waan baay'ee baay'ee tokkoon namatti tola kan isaanii hojjetanii afaan isaanii aadaa isaanii gurguddisuudhaaf biyyoota alaa ta'anillee egaa. Viidiyoolee isaan hojjetan baay'ee baay'ee tokko namni tola egaa isinillee akkatti bu'aartan abdii guddaa guddaan qaba. Egaa warreen chaalenjii keenya irratti sabiskiraayibii gochuun uummata keenya ta'uu dandeettinaanis ni jira. Akkasumas illee egaa viidiyoolee kana laayikii gochuun dandeettinaan yoo yaada qabaatan koomitii irratti na barreessa. Amma viidiyoolee biroo waliin nuti immoo nagaatti dhoolaa.